waliigaltee nageenya mallatteeffame irratti gorsaan nageenya muummee ministeera ambaasaaddar Diwaan Huseen hawaasa dippiloomaatotaaf ibsaa kennaniiru. Guutummaan ibsichaa akka taanutti dhiyaata. waliigaltee walitti bu'iinsa kaaba Itoophiyaa waggootan darban muddate furuuf dandeessisuu mallatteeffame irratti gorsaan dhimma nageenya muummee ministeeraa ambaasaaddar Redwaan Huseen hawaasa dippiloomaatiif ibsa laataniiru. Ambaasaaddar Redwaan ibsa isaaniitiin waliigaltichi birmadummaa fi tokkummaa Itoophiyaa akkasumas nageenya waaraa fiduu irratti kan xiyyeeffate ta'uu isaa himaniiru. Qabiyyee waliigaltee haala walitti bu'iinsichi karaa nagaan ittiin xumuramu kan ilaallatu yoo ta'u, birmadummaa fi tokkummaan daangaa Itoophiyaa kan ittiin mirkanaa'u, olaantummaa seera mootummaa kan eegsisuu fi waliigaltee biroo kan haammatedha. Akka waliigalaatti qabxilee waliigaltichaa hukaasa dhaabuu, hidhattoota wayyaanii meeshaa waraanaa hiiksisuu, bu'uuraalee misoomaa naannoo Tigraay deebisanii ijaaruu fi kanneen biroo kan qabate ta'uu isaa dubbataniiru. Waliigaltee mootummaa fi wayyaanii gidduutti mallatteeffame hojiirra oolchuuf hojjetamaa akka jirus ibsaniiru. Gama keenyan ejjennoo waliigaltee nageenyaaf qabnu agarsiisaa jira kan jedhan ambaasaaddar Redwaan adeemsa waliigaltee nageenyaa hanga ammaatti jiruun biyyoota michoota Itoophiyaa gargaaraniif galata dhiyeessaniiru. Hojii deebisanii ijaaruu mootummaan taasisaa jiru irratti biyyoonni akka mootummaa cinaa dhaabbataniif waamicha dhiyeessaniiru. Michoota keenya irraa kan eegnu michoonni Itoophiyaa haala nageenyaa deeggaraa turan ammas hojii deebisanii ijaaruu irratti deeggaruuf fedhii qabu. Akkuma beektan naannoon Tigraay sababii waraana kanaan kan miidhamedha. Mootummaan deebisee ijaaruuf ejjennoo qaba. Kana raawwachuuf gargaarsawwan hedduutu barbaachisa. Waan ta'eef michoonni keenya akka nu gargaaran gaafanna. Hawaasni dippiloomaasiis gama isaaniitiin waliigaltichi nageenya waaraa akka fidu abdii akka qaban himaniiru.